Hin boo'in gaafa qaamaan olii araaramtanii maaf boottanii? Daa'ima jaalatta akkam baay'ee yoo xiqqaate si biraa deemuun kun baay'ee si miidha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi daawwattoota Hayaatuuf deebi'ee dhufee jira. Wani deebi'ee dhufeen guyyaadhaa akkuma gaafa duraa waadaa isinii seenee waa'ee wal dhaba zabiibaatiif Hayaat irratti jechuudha. Hayaat dirqama zabiibaa dhiifama gaafachuu qabdi jedhanii koomentiin baay'inaan waan barreeffameef koomentiilee kana ilaaluudhaaf guyyaadhaa zabiibaa Hayaat akka dhiifama gaafattu isin afootti akkuma gaafa duraa waadaa isinii seenee jechuudha. Kanaa wal qabatee guyyaadhaa Hayaat daawwattoonni keellee isin murteessanii jiranii. Hayaattu balleessee, Hayaati badii qaba, Hayaattu zabiibaa baddalee jedhanii waan koomentiin baay'een barreeffameef koomentiilee kana dubbisuudhaan akka dirqama isiin dhiifama gaafattu waan jedhaniif maal jettati waan kana irratti? Suufiyaa jira. Haayitu zabaan haayitu. Deffiiki. Edirgoot. Ani kana ajaa'iba. Daawwattoonni lakkomaa mistiriin Ay, kun ministeerri si hima. An beekan sii baaseyyuu. Anuu deemuu hin danda'a. Lakkii kiyyaa lakkii. Lakkii mucattii tana na daffarsiistaa. Lakkii mana kiyyaa na caqas kiyyaa na si godhee Ani jira. homa takka dhugaa irraa wannutu wannuuf dubatee hin jiru. Ani dhugaa ka diduuf akka isiin miidhama qabdullee, akka isiin yoo xiqqaate as keessa mana keessan keessa miidhama qabdullee beekeeti, daawwattoonni illee haa ulfaatanii haa galatoomanii baay'ee na gargaaran waa'ee kana irratti jechuudha. Gurratti waa sitti. Homaa natti hin himin, ilaa kaameraa afutti akka waan natti himu barbaaddu akka isaan dhaganii natti himu. Gurra sitti hima. Lakki lakki. Kiyyaa garuu mucattiin na daffarsiisa. Mucattiin ammaa achi bishaan illee qichee natti hin kennitu. Dhagaye. Isii bar akka isiin hiriyoota teetii waa daladduuf osoo hin taane akka isiin yoom mana kana keessattuu waa taate. Hiriyoonni tiyya bar hiriyoota tiyyan jaaladha. Yooma isiin maanuu mana kana keessattuu Isiin waa taate obboleettii. kophaadha. Deemi dhaqiituma bira taa'i. Akkuma san nama kophaa jiru nama namni bira jiru wayya. Yoo bishaan illee afaanii qabde jedhaniiti si bira galcha malee akka ati durii Bishaan afaan irraa nu fuu'aa jirti, bishaan maal afaanitti qabaa. Akka ati durii karaa irraa wanna durii akkanaan laala zarraaf jedhaa deemu karaa irraa guuttee dhaqni isii irratti akka kun kana godhi kun kana godhi jedhu hin eeyyamu, ani illee hin barbaadu, maaliif? Kiyyaa garuu lakkee mucattiin tun yoo akkana jala gadi nan buusin, yoo akkana jala gadi na buuste mucattiin tun wanna tokko naa dargamtu. San suuta walii galtee walii mallatteessitanii kaatanii rakkina keessan sirreessitan taa'ee mucattiin eegoot amma kanaafuu anillee ariifadhaa hin jarjaraa. Tanuma bakka oo xiqqaate qonnaa jechuudhaaf as gore waan ta'eef atillee lafaa kaatee mataa dhungattee miila dhungattee. Isiin hin sarmitu. Akkamitti? Maal wanni anaan gafa isiitiin. Jechuun daawwattoonni haadhuun gattu jaarni akkam gootanii dirqama waan daawwattoonni kan kee jedhan guutuu qabda, waan an siin jedhe guutuu qabda, kanaaf. Ati wanni isiin jettu malee wanni an siin jiru ni beektu ati. Jechuun nama badii qabu jalaa bar dubbiin fuudhan yoomiyyuu. Maal illee kan maal azzanuu jirtan, gurraacha isin lamaanuu gurraacha fudhattanii dhuftanii. Yookiin har'aa ol lolla jennee waan yaadnu. Kanaafuu amma sa'aatii ammaa dhiifama gaafadhu, kai lafa. Afaanumaan gaafa. Laakki mataan dhungatta, mataa dhungattee sanuu luka Akka mataa hungaa qofa. Luka dhungattee. Yoo lakki isiin tuni macarashaateen akkamittiin ani. Ana hungattu isii. Maal balleessitee dhungattu? Ana hungattu kayitin luka sarkas na hungattu matallee. Kana waan ta'eef. Isin lachuuyyuu odoo na hungattanii. Maalati ati kaabaa seeta moon isin dhungattu waan. Kayama daa'imatti dhungattu dhiifama. Daa'ima akkamii hungaa? Itti balleessite gaa. Ah, bana isheen saalfattu ati. Eela lafa akka hungata. Ara kallacha of tumti. Asii na dhungattu jechuudha bakka. Ees Amma dhiifama gaafadhu ka'ii. Mee bakka haa filattu qoy. Bakka siinuu kunoo gartii Eessa as mucuugaa? jedhee kallacha as bakka. Bakkee miidhamteen, bakka bakkee miidhamteen. Mataan miidhamte, saayikolojiin miidhamte siin. Saayikoo no? Ah, saayikoo. Saayikoo siproomni. Kanaan ta'eef amma daawwattoonni illee nu ilaaluuf jiranii, osoo daawwattoonni si ilaalan mataa nu godhamu. Daa! Ol ka'ee moo? Ee, ol kaataa bar sanuu dhaabataanii miti. Ol kaatee haa dhugattu jedhanii koomentii barreessan. Ol kaa. Ila ol jetti. Ee, ol ka'ii naan jetti. Ee, tokkonis ee ol ka'ii naan jetti, bar na gaffaati harka. Dafaa mi'a namni ariifadha deemuu bakka olii isin Oluma kaa. Waliif isin. Nama afaa. Itti dhugaa. Jaan mataa jaan bakka waan naa ergaa maal godhatti? Akka na dhuganneettee maal godha? Yoo isiin didde badii irra murteessee biraa baya akka. Irratti murteessee. Si dhuga'u. Qoraan ka jedhu. Galatooma ulfaadha. Lukallee bakka kanallee. Bakka walitti nu araarsite. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo hin boo'in gaafa qaamaa lolii araaramtanii maaf boo'in daa'ima jaalatta kan baay'ee yoo xiqqaate si biraa deemuun kun baay'ee si miidha. Kabajamoo hin boo'in gaafa qaamaa lolii araaramtanii maaf boo'in daa'ima jaalatta kan baay'ee yoo xiqqaate si biraa deemuun kun baay'ee si miidha. Kabajamoo hin boo'in gaafa qaamaa lolii araaramtanii maaf boo'in daa'ima jaalatta kan baay'ee yoo xiqqaate si biraa deemuun kun baay'ee si miidha. Kabajamoo hin boo'in gaafa qaamaa lolii araaramtanii maaf boo'in daa'ima jaalatta kan baay'ee yoo xiqqaate si biraa deemuun kun baay'ee si miidha. Kabajamoo hin boo'in gaafa qaamaa lolii araaramtanii maaf boo'in daa'ima jaalatta kan baay'ee yoo xiqqaate si biraa deemuun kun baay'ee si miidhe. Innaa kana waan ta'eef daawwattoota keenya kabajamoo guyyaa irraa Hayaat Zabiibaa wali araarsinee jirraa. Hayaat Zabiibaa mataa dhungattee luka dhungattee akkasitti ana itti balleessee anatu isii baddalee jettee dhiifama gaafattee jirti. Isinillee viidiyoo kana gadhumaatti share, like, subscribe godhaa nu jajjabeessaa. Viidiyoon nuti hojjennu akkasumatti hin tolle hin beennaa dhibbaan dhibbatti kana sure wanni hojjechuu jirru wanni nuti hojjennu kamiyyuu akkasumatti hin tolle waan beeknuuf maaliif nu ilaaluu dhabdanii maaliif viidiyoon keenya ilaalamuu dhabe jennee waliin komannu. Maal abbaa waan gabayaa baasatu tokko himataa baafata. Amma akkasii miti barnu amma bar himan taanee jenneetu ofirra murteessine malee. Itti jaratti hin toliin. Isin waan isaanitti hin tolle. Oromoon baroo qaatanillee xiqqoo of jajji. Waan isaanitti hin tolleef isin kanaafuu share, like, subscribe godhaa. Guys simmachaachu hoo itti tole haa laalanii. Yoo isinitti tole yoo itti hin ilaalaa. tolin dhiisanii. Kanaafuu fayyaa ta'aa, nagaa ta'aa, bakka isin jirtan rabbi isin wajjaa jiraatu. Warroota amantii biraa hordofan illee bakka isin jirtanii Waaqni Yesuus Kiristoos isin wajjin haa jiraatu. Kanaafuu isin share, like, subscribe godhaa nu jajjabeessaa. Isiniin jennaa nama kamiyyuu kuni guddaadha, kuni xiqqaadha, guddaan xiqqaa dhiifama gaafachuu qabaa, xiqqaan guddaa dhiifama gaafachuu qabaa kan jedhu seerri kamiyyuu hin jiru. Abbaan badiidha, abbama badiiti. Guddas ta'ee xiqqas ta'e. Suuqii jiran suuqii ta'e. Muka adeemtu guddas ta'ee xiqqas ta'ee kanaafuu amma isiin zabiba macarrashaa ta'edha. Isiin Amma macarashaatti mucattii ittiin teetni akkana tabalaashaati mucattii. Innaa kanaafuu Macarashaa guyyaarraa ittiin himilmee. hangafatu quxusuu dhiifama gaafatee jechuudha. Kana waan ta'eef isin abbaa Inde safuu miti ree. Safuun hin jiru. Safuun jedhamu hin jiru. Abbaan badiidha, abbaan badiiti. Ana balleessi. Miidhama miidhama. Waan kanarratti bakka seeraa bakka barbaadde yoo deemte lakkisitu isarra guddoodha. Isitu sirra guddoodha. Seerri jedhee seerri si gargaaru illee hin jiru waan kana keessatti. Kanaafuu daawwattoota keenya kabajamoo fayyaa ta'a, nagaa ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jenna nagaa jiraadha. Galatoomii atillee. Ka mucattii tanaa naa deebifteetiin hin jette ilbaa kiyyaa si oyfadhe malee. Si oyfadhe malee qallaalima kana rakkanne. Anaa mataa Qubaan na dhungatu. qabee. Anumaa mataa dhungatu ture. Ana hantuuta sodaa. Suuqitti hantuuta bicha. Ana kiyyaa wallahi baay'ee rakkadheetiin hin ture bannaa. Baay'ee assaaqaqxee kanaafuu Ee amma wallahi. Lammataan ittiin dubba'u. ittiin dubbate. Waan isiin hojjette irraa fu'u, waan isiin didde ofumaa hojjechuu, an lammata isitti onna takka dubbadhu. Hin salphadhee maa? Hin maraatte. Maraadhe. Isi Osoo mana kana keessatti fe'amte namni bishaan osoo Ani fe'amuun waa bishaan of bira kaayaa kanaa miti. Ani suuqii isa tura keessa. Bare Suuq. Bare yooma fe'amu. Suuq. Suuq. Hima suuq jetti daa'imatti ijoollee illee dhufte baastee kana gaafatu. Suuq. Suuq itti an maaltu idaan na qabe. Isii hundaa wajjin dandeette bulti. Akka yoo xiqqaate isiin agana si biraa deemuu Laalaa biraa keessatti akkasii afaan na qabe. Akkasii miidheen beektaa kanaafuu zabiibaa irraa of eegi, zabiibaa kabaji. Ittiin dubbu. Ana caalaa. Ati waan olli hin galtas maal baasi kabaja isii kabajaa hin. Isii kabaji sirriitti. Aa akka kabajaa qabdu beeki anuna isinuu yaaddan se'ee edaa isin haqqi maasuftan olla amanamtoota. Nama haqaati akkasiin nu Amma eessa doree? Hojii. Isaa kottu nu bira. Maal yaadnu gowwaa sitti hima. gowaasi. Omaan ittiin dhiisaa dhufuu hin danda'u. Koo lakkii. Hin danda'u dhiisi.